Guyyaa meeqa obseera? Guyyaa meeqa? Har'a hin dhiisu, hin dhiisu. Haadha Boontu! Yaa haadha Boontu! Sirii isaa na jalaan qabdi. Maali, kootu, qe'ee kan jira miti, kootu. Maali maali, nagaa miti? Maaltu ta'e? Nagaa maaliitu jira? Nagaa maaliitu jira, giiftii koo, nagaa maaliitu jira? Nan gubadhe, nan boo'e akkasumatti. Maaltu sababeesse? Maal akka dhuguma nama bidditti qabatee jiru fakkaata? Na rabsaarta? Sirii isaa moo? Aartee jirta jechuu kooti. Maal taate? Maaf hin aaru? Maaf dubbii dubbisiin? Aaree qonxoxee ala ala hin jedhiini, amalan badiinii jedhee dafka koo godhee amalaan guddise kan intalli kana jalaa balleessitu kuni sirriidhaa hin jedhe, maaf hin godhu? Ahaa, mucaa kee ati amalaan guddifatte, mucaan koo ishee amala hin qabnes jalaa balleesse akkas jechuu keeti. Siraa'u. Na arrabsite ana mucaa koo, mucaa Boontuu koo. Boontuu koo ani qimmiiddadhee mana keessatti maatii isheetiif, ollaa isheetiif akka isheen ajajamtu godheen guddifadhe ani. Kan eenyutu? Akka barbaadde baatee galtee isa dubbii keessatti mucaa kootti hin fidatin. Achumatti achumatti. Haadhaa mucaa. Aniyyuu mucaa koo mucaa kee duukaa ergee. Yaa biyya, yaa biyyaa, dhagaa waan ishee mucaa kee mucaa koo duukaa ergee. Dhiisi, dhiisi. Haadhuma mucaa natti kaatan kaa. Ati silumayyuu dhanni kee laakka sirraa sirba dubbiidha. Dhiisi. Anumatu waan meeqarra darbee si waliin jiraatu. Ollaadha, waliin nyaannu, bor yoo waa rakkanne numatu walitti gadi baha jedheeni waan meeqarra si darbe. Har'a immoo karaa dhala koo, karaa mucaa gadameessa kooti baateen natti dhufte. Dhiisi. Lakkii gaa. Siifis akkuma dubbiin dubbii dhalaa ta'e anaafis dubbii dubbii dhalaati. Sii galee? Mucaan koo naman geessu, naman tuqxu. Yoo ijoollee ollaa barsiistee nala hin bal'eessitu. Eessaa fidde? Eessaa fidde hin jedhe. Bashaatuun koo amala kana eessumaa fidde? Yoo oolte Hin to'attu mucaa kee, sila maaliif hin eeggassu? Yoo oolte, yoo silaa hoo, kun immoo naxalaa maal ta'e? Inni siriisa akkas akkas si godha jettu, maaf akkas akkas kan nan godhu? Amala xinnummaatiin barte, silaa ittiin guddatti. Yoo oolte harmeessan dhaqa oolte, Boontuu biratti nan arga, ganama Boontuu bira, galgala yoo mana Mucaa dhaqaa koo dhaqan waliin. Mucaa koo ganama kan manaa dhufee waamu intala kee miti moo? Bashaatuu miti moo? Laga dhaqnaa, qoraan dhannee haadha keenyaa cabsinattee fuutee deemte, ganama isa baatu intala koo barbaachaa hin argadhee fuudhee manatti galche. Siriisaa. Guyyaa meeqa? Kan kootu guyyaa Sin guutuu oolchee. gaddisiisu jedheen dhiisee si Hojii dhoksee. sii barsiisaa jirti, akkatti qoraan cuuran sii barsiisaa jirti. Inni beeku nama barsiisaa. Guyyaa guutuu. Maaloo maaloo, akkam akkam si godhaa subaan iyyuu nan badee, mucaanoo dhugaa qabi, maal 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 silaayyuu Akkam akkam si godhaa? Haadha laalanii intala fuudhuu mammaaksi jedhu Maal dhugaadha. jettanii haa ta'u? Sumaaf waan mammaakame natti fakkaata. Maal akkas akkas sirraa godhata hoo, giiftii koo dubbii? Siriisaa, haadhatu badee mucaatiin tala ahaa Otoo intalli kees haadhi gaafa toltee guddatte intalli hin baddu. Otoo haadhi wayyoo toltee kaa intalli hin Iyyasuus baddu. siriisaa ijuma mucaa haadha laali intala fuudhi, mucaan yoo badde haa heeruma malee hafti mucaan kee naan jechaa ta'e, yaadin isaa yoo funyaanii kunoo ila shattadhaasaa jira, giiftii koo kan barbaade filatee fuudha, bashaatuu koo. Argina kan koo wayyoon koo waan Maal meeqa dhokfate. Eegeree maal godhu kana dhiisi, safuudha yoo isaa kunoo. Funyaan kee Ela. immoo boojitoo godhuu ittiin waxii sochoosuu maal ittiin godhan? Kan caalu ogummaadha, kan caalu amala. Yoo mucaa koo mucaa kee hojii sii barsiiste malee waan balleessite hin qabdu. Ani mee Amala garuu na jalaa hin balleessina, adabadhaati ta'a. Boontuu koo yoo ta'e, mucaa amala nagaa qabdu, mucaa si miti, si taanaan malee ollaatu beeka, naannootu beeka waa'ee Boontuu kooti. Takkaa nama hamaa ishee dubbatee hin beeku. Mucaan koo maqaan ishee waan hin taaneen ka'e hin beeku. Hedduma intala kee duukaa ooluu jalqabdee mucaan koo waan hin taaneen maqaan ishee ka'e. Erga akkas ta'e kan koo Anatu balleesse, anatu balleesse. Duruma Waan siinii meeqa gaafa itti gusifaan. Dhiise. Itti dhiisi. Bakka Qeeqee ga'u anis eekoon ga'e. hin ga'in atis. Awwaala kee irra dhaabatini, awwaala kee irra Hin dhaabatini. dhaabbadhu, atis kan korra dhaabbatin. Dhufanis. Hin dhufan iyyuu mana kee. Hin dhufu. Dhuguma gootee. Arra Boontu. Bade bade. Maal maal rakkoo qaba daa'imni? Bishaatu kana. Arraba koo kana. Yaa Waaqa, maal? Fidimee, fidimee, qodaa kalee sanarraa ergifatte sana fidi. Qoda. Qodaa isa kaleessa nyaatan itti qopheessattee bira distiin harkaa fudhatte Ammoo guddaan qabu jettee. Nattum Sila jajjaroon. sanas si jiraachisaa ture. Waan meeqa narraa fudhatte. Siriisa. Maatiidha jedhee. Dubbii kan biraan natti deebite. Fidi. Nan dhiise. Qodaa koo naa galchin jedhe. Fudhattaa rakkina isaa Lakkii. Qodaa koo naa galchi. Lakkii, harmee Boontu, lakkii immoo na barbaadda, lakkii lakkii lakkii, ergifannaa waan ta'e dhufuun keen oolu. Halkan gurraacha immoo biddeen barbaacha dhufuun keen oolu. Haadha Bashaatu. Sin barbaachisan. Ani mee qodaa koo duwwaa miti. Uffannaan ofii koo uffadhullee waamichan qabaa. Waamichan waamamee jetteennaan siif hin ergisne. Si argiseera. Waan meeqa wal dandeenye waliin jiraanne, har'a garuu dogoggora mucaan kee hojjetteeni mucaan kee akkas na gootette, anumayyuu saree na goote. Maali egaa amma, harmee Boontuu, silaasii yaada. Maal taate? Eessi kan booda? Dhala ofii caala maal jaalatu? Dhala ofii irratti cal jedhu miti. Anoo mucaanoo. An akkati gaddituuf hin jenne, garuu itti dhaga'ameera gaafa. Maal qodaa goottu, harmee Boontuu? Ana Inni akka arrabsite dhiisi, safuudha. An akkati boosuuf hin jenne, tasgabbaa'e. Wayyoo carraa koo! Harmee Boontuu, ana ollaanis naaf hin bahu, hiriyaanis naaf hin bahu. Dhiisi, akkoo carraadhuma kun ganamata akkas na godhe. Dhiisi kaadha dabashaatu, an akkas jechuu koo miti. Mee as kottu, mee. Kottu maachi. Maali Boontuu? An akkas hin jenne. Bashaatu soo dhala keeti. An akkas hin jenne. An utuuma Boontuun koo balleessiteeyyuu akka dhala keetti ilaaltee gorsiteeni, yoo isheen balleessite dheekkamtee itti dubbachuu qabda malee akka maraatu akkas akkas godhachuu hin qabdu jedheen aareen sitti dubbadhe. Qodaa immoo ta'e fudhadhu, maal hankootoo bara meeqa waliin fayyadamne, ankeetoo kan koo anisoo kan keetti fayyadamaan ture, ammuma dheengadda reefuu bitameennaan malee. Maali haadha Boontuu, silaa oo daa'ima ofii ollaadhumatu guddisaan oonaa ajajamuu dinnaanoo yaadaa Boontuu faana ooltii, amalli ishee mucaadhuma kanarraa badee agartee jedhee dhumani, dhiifama naa godhi kaayyee. Boontuun koo amala badaa hin qabdu. Rakkoo Maal nan beeka, aayyee ko warqii namaa nan beeka, dhugaa aaree dhuman dhufee sitti yaarii koo baafachuu dhufe, dhiifama naa godhi. Ollaan sa'aatii kana nagaa uume yoo waliin jiraate bareeda, maatii keessa mana keessa yoo nagaan jiraate biyya keessas olla nagaan ta'aati. Ayyee koo, dhiifama naa godhi, anuu buna danfisee. Bashaatu kee ishee waan meeqa fiddee sitti odeessitus waan isaa dura qulqulleeffattu malee. Ishuma, Ofuma ishuma. waan banin. Ani yaadee mixeela. Ijoollee waan meeqa keessa oolti. Isa maal jedhani maqaansaa? Isa bashaatuufaan akkas akkas godhanii ilaalan. TikTokii jedhanii achirraan dhaga'ee jetti Boontuun koos, kana ilaalanii wal balleessu ijoolleen, kana ilaalanii wal nu nyaachisu. Dhiisi, kan biraatu walitti nu naqe nu miti, dhiisi, ishuma dhuftee natti himte kana balleessaa argan qaba. Waanuma argan dhaga'anii achirraa dhufanii odeessanii. Anis na dhaga'ee malee, harmee Boontuu koo, anis namuma dhufe Boontuutu balleessaa jira jedhee olluma keenyaa natti himte, isheenoo addumaan nu baasuudhaaf milkaa'uufi dideera. Anis manaa galeera. Egaa nu lamaan gidduu qaamni sadaffaan barbaachisu, dhiifama naa godhe ayyee koo, maaliin godha yaada. Haadha Bashaatuu koo, homaa miti egaa, sii dhiiseera. Ijoollee keenya immoo walumaan gorfannaa. Dhugaa keeti, Ijoolleen dhugaa. ola deemtuudha. Yoo balleessites dheekkamne qimmiinne Sirrii keeti. walumaan Yoo sirreeffachuu agarte qabna iyyuu malee Bashaatuu kan kun koo dhiisi. kana godhe, kan ishee sana godhe jettee mucaa koo sin lafafin, mucaa kee sin lafafin. Tole, harmee. Jaalala nuu wayya. Seexana kuno dhiisi, ishee shumatti hin deebisa, ishee natti Dhiisi kaa odeessitu. kunoo atammayyuu aarii qabachaa wayyaa. Maaloo dhiisi. Dhiisne nagaan nu baasa. Maali haara bitattee kana immoo amma argaa. Abbaa Boontuutu immoo kana bitee galee immoo. Kana sanaa bitu, sanaa bitee. Abbaa Bashaatuu. Jaalalli itti facaa natti fakkaata. Jaalalli kun itti caalaa jiraadha kun. Isin bareeddi miti, bareeda. Anatu waamicha waamamee dheengaddas isuma dur qabu sana nuffadhee. Kanayyuu walitti hin odeeffanneef nuti lolatti gorre haadha Maarree kuusamu. beekaa, olola fiddee dhuftee waan nagaa qabnu Walitti booressi taatu, waan tokko hin qulqulleeffatin utuu addan baafatin. Maali, na beekta, silaanuu nan ariifadha, waanuma argetta haadhoo kun. Nariifatin dura maaliif jedhame, eenyu jedhe, akkamittiin jedhe, eenyu balleesse, Boontuu moo Bashaatu, dura qulqulleeffachuu qabda Inni malee sirrii keeti, sirrii sirrii miti. keeti. Amma ishee sanatti saariin qabatin, dhiisiif. Dhiiseef, Rabbi barsiisnaan Rabbi itti gatii ishee himnaa. haa kaffaluuf. Jari kaamee. Tole. Jari jedha ayyee koo, nagaan ayyee oolaadha koo, nagaa bashoo ta'i. Tole. koo.